Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hashama harka fuune hordoftoota Malkaa Huud, akkamiin egaa afaan isin jaa. Arraan tana waan addaa waan itti gammaddanii isinii qabadhee dhufe. Wanni addaa maalii jechuun keessan hin oolu. As waa'ee qoosaa asumaan barattan. Qoosaa jechuun haala jiraami maqaa haa eegi biyyaa baate sii bahee haadha abbaan sii baasanii achitti takkaa kan maqaa warri keessan sii baase achitti haasee dhufte sii bahee takkaa ka biyyatti isoo ati ijoollee waliin jejjettanii wal yaamtanii jechuudha. Arra Faakiyaa fi Iftuu Maama Xumaree qoosaa isaaniitirraa eegalchisna. Akkaan isin jala mirgaaniin eegale. Iftuu Maama Xumaree, kami? Fayyaadha. Ati haadhatii taatee beekamte gisee hunda giraa irratti arra gaaffii deebiin si godhuu qaba jeeti sii dhufe akka biraadaati. Okay. Gaaffii deebiin arra si godhu maal si fakkaatee? Waa'ee qoosaa baay'ee. Qoosaa giseen siin jiru gaafa ijoollee jechuu haa. Qoosaa ni qabdaa? Hangaafaan ijoollee qoosaan qabu hin ture. Qoosumaa hoo qabdu sitti hin baasa. Qoosumaan qabu eegaan Su'uudii dhufee eegaan Su'uudii dhufee Su'uudii keessa ture gartee Iftuu Awwadaa naan jaan. Namni amma yoo Iftuu Maamma Xumareette nam tokko nan beeku. Iftuu Awwadaa ittiin beekamaa jechuudha. Bareeda. Jechuun waan itti biyya kee Awwadaa taateef Iftuu Awwadaa. Iftuu Awwadaa jedhanii na yaaman. Okay, bareeda. Iftuu Awwadaa ittiin beekama malee biyyatti an qoosaan qabu. Maashaallah, bareeda. Atoo? Faakiyaa. Ani Faakiyaa naan jaani, garuu eegumaan as dhufe qoosaallee hin qabu. Arabni hoggaan maqaa kiyya na yaamuu hin danda'an Faakiyaa jaan. Fawaakii walla Faakiyaa jaan. Faakiyaa. Fawaakuma naan jaan kalaas. Maashaallah, isaanis siyaasa maqaa Fawaakuma naan jaan Faakiyaa isaan. jechuun akka afaan Oromootti kuduraa adda addaa jechuudha. Kuduraati burtukaana moo tuffamoo kana hunda naan jaan. Hundaan jeena. Maashaallah, maashaallah, hedduu namatti tola maqaan kan illee Iftuu Awwadaa ifaa. Iftuu Awwadaa ifaa dhiisuu haba ittuma waan hambisne biyya guddoo sii kennanii waati. Biyyarraa illee Awwadaa biyya jaalatamtu, biyya jaalatamtu Awurooppaa caaltu. Akkasitti haa Awwadaa jechuun ani hedduu takkaan jaaladha. Waan Awwadaa hin jijjiiruu hin qabu. Isaa like yoo rabbi jee biyya gizeen dhaqee Awwadaa kaas biratti moonaafatu haa geeleedhaa siimi. Haadhaan moodaas. Haadhaan moonaas. Akkasii. Asitti intala si yaamiti. Achitti intala mana godhadhu. Intalumaan si godhadhu. Addaa ofillee ta'e inshaallah. Addaa ofillee ta'e inshaallah. Akkasitti haala gaaffii deebiin keenya waa'ee qoosaarraa. Waa'ee qoosaa jechuun waan haraaraa namatti ta'a. Kan maqaa qoosaan baafamee jiru akkuma nuti an amma akka kiyyatti gaafaan ijoollee biyya jechuudha. Maqaan kiyya amma yoo biyya deemtee eenyu Muktaar jetteera yoo addaattuu jettee akkasii namni irra na beeka. Innaa suniifuu amma maqaan kiyyaan qoosaan kiyya eenyi eenyi muhawummaan kiyya abbaan kiyya naa baasan ka dabalataa ammoo qoosaa kiyya addaattuu naan jedhan jechuudha biyyattii. Akkasumatti har'a qoosaa nuti haasuu deemnu maal seetaniftu? Faakiyaa, laal, shiishaa takka numa jee, sijaaraa lama numa jee, sijaaraa shiishaa akkasumatti korjoo kaayyatan. Ammas korjoo fuuf jedhan takka kaana kirre. Suratii jedhane, eeyyuu, suratii sun. Amma isin lachuutu gaafii deebii kana haa harkate hadiyaan tanaa fi tanaa isinii qophaa'e hadiyaa qabdanii jechuu kannaa giiftii jechuu isinii jedhee eenyurraa hin eegala? Akkasuma Iftumarraa hin eegala. Iftu, maqaa shiishaa, qoosaa shiishaa naaf himi. Qoosaa shaan hin beeku. Shiishaan beektu? Shiishaan hin beeku. Qoosaa isaa waan ittiin haa yaamamu qoosaa isaa. Qoosaa isaa kan hin danda'u. Hin beektu. Gaaffii sirraa deebii sirraa hin eeggadha. Faatii haa ta'u. Shiishaan qoosaa shiisha gaddaaf jaanii. Gaddaafi. Okay. Isin lachuutu harkannee jechuudha. Shiishaa. Kanama karra beekon shiishaan. Baay'ee. Shiishaa qoosaa isaa isin lachuun harkanne. Ayyee, yoo inshaallah isin lamee yaaltanii haa deebisuu dandeessan, yoo hin dandeenya anaatu isiniif hima. Ayyee, ammallee Ifturraan deebi'a. Kan akkuma dhiisaa sijaaraa. Sijaaraan xayyaar. Xayyaar. Dhuganiituma ce'anii. Jettu wadatta. Jettuma. Wayi teessee didda. Kana deemaatuma diddaa bara. Ayyee. Jetti jaali. Akka isiin nu baatu bara kun karraa beekti. Sijaaraa kan deemaatuma dhugan. Ayyee. Dhiira teessee karatti hafte maa garte? Nagar. Dhalaa diddu nagarre beektee irra guddaa dhiiraan milkee dhiirti gisee diddu Deemaa dhugdi dalagaa seerraa isin haftu. Gaa bakka takka takkaa jira bakka shiishaan seenuu kalaxaa. Timboon seenuun sijaaraa. Bakka isaan malee bakki hin jirtu. Bakka isaan illee irraa gabbaanii dhuguu ni danda'a. Akkana fakkaatutti. Okay. Iftuun sijaaraa harkattee ati yoo hedduullee harkatti yaaltee jirti. Ati waan cinaa qabdu jecha ittumaan sii guuta. Maal jaaniin sijaaraan jechuun jeetti jaaniin jeetti akka biraat baraan jeetti samirraa riyaa ka'anii bara qabuun jee kutaanii jeetti jaaniin harkattee sinjaa hayee faakii atis dabalataan horjoo maal jaaniin qoosaa horjoo jechuudha. Raafadhee hin jira. Shishaa horjoo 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 as jala kaa'atan akkamiin raaffatte yaadi mee. Hin beekne. Iftuu Korjoo. Taajira kaa'atan sanqaa. Kami wallaaltamee wayii tuufaanni bas. Naa korjoon hin beeka. Ayya. Nama kaatullee ni jira. Korjoon ni beeka. Korjoon tun bas waan jedhamtuun tanaan hin beeku. Akkamitti namni korjoo kaayatee mee akkamitti taa'a? Amma shishaa gidee namni shishaa dhugu jechuudha. Qopheeffatee akkasitti kaayatee shaashaa jaa haasawaa kofalaa taphachaa akkana dhugasa. Kaasiyaaraa dhuguus akkuma isin jettanitti akkanuma harkisee jeetti tana ariyaa deema kaamee aara kana mul'atu. Ayyee korjoon sun maal jedhan? Naamusee. Oh, iftu bareeda amma faarqanne mashallah. Naamuseedha. Naamusee. Naamusee isiin maal naamusee taate ni beektaa? Ni kaayata. Deemanii itti gisee isaanii guban. Taa'anii itti fedhe irraanfatan. Shiishaan gisee sirra guba. Sa. Naamusee. Wanti itti itti sun waan irraa dhugaati. Naamusee waan irra jaaniinis jechuun faakkiyaaf galchuu barbaadeeti. Wanni irratti naamusee jaaniiniif amma korjoo tana gisee kaayatan namni korjoo kaatee hin dubbatu kan gumaa cal jeetta. Aboo yoo jette aboo dubbadhu haa ati wayii kaatiin boo kaayattee beekta dubbadhu haa maja naam hin dubbatan maannoo as keessa wayii jira akkamitti dubbatan naamusa isaanii afaan walirra kaayanii cal jaanii ta'an. Kuniifuu naamusee jaamti jechuuf tumaatu malee lameenuu harkattee lama harkattee ammallee faakiyaa hin deebisa. Hayyee faakiyaa gaafii dabalataa jechuudha. Surratii jaaniin surratiin beekti jeetii yaala. Surratiin tagizee jaanii dulloonni keenya akkana asirratti akkana godhanii jaanii godhatan sana maal jaaniin? Tamboo. Ehaa qoosaa isii maal jaaniin isiin tambuma Qoosaan isii surratti haa. Ehaa surratii qoosaan isii maali? Maqaa isiin surratii qoosaa jechuudha. Hin beektu tanaas. Okay, ati gaafuma Hin beekne. Hin beekne hin jechuun. Ayyee. Tanaas hin beekne iftuu diqannu. Funki wanti beekuu hin dandeenyeef namatti immoo Dhuguu bira hin teessu. Namatti immoo kaayetu bira hin teenye ta'a. Sarara. Saa yoo beekte amma namatti immoo kaayetu yoo. Ani amma akkoontii Ani jechuudha. amma shiishaadhaan na gaafadhu. Tamboo tana beeku. Shishaa sii kannee wanni wallaalte malee shishaa duruu siif hin kenne shishaa hin deebifamne shishaa ilaama. Shishaa qoosaa isii. Qoosaan isii gaddaafi haa. Gaddaafi. Achumaanuu qoosaan isii gaddaaf jette sana gaddaafi. Tanuma galaafattu. Gaddaafi sitti inni taati garuu shishaan qoosaan isii akka nuti itti beeknutti akka itti dhageenyetti shishaa karaa hambis jaaniin. Karaa nama hambisti. Naannoo gisee gatteessee ol hin kaa'u bakka sunirraa. Isuma kana mee takkii tana dhugeetiin fixee akkasii ka'ee deemaa jettee akkuma kana misoo goototuma karattuu haftee bara karaa hambisi shishaa qoosaan isii jechuudha. Atilleen yaaltee jirta. Si kannamti maataatu akkasii karaa hambisii ayeeftuu fi kanna deebii taanillee ta surrii jechuudha. Surratii Surratti. hayyee meeftu deebisi. Surratiin tun akkana fakkaatama nama keenya nama gurguddaa nama kaayatu hedduun arge. Yani gaafa na biyya jirutti akkooleen tiyalleen hin kaayatan turte. Haati tiyalleen hin kaayattu. Nama kaayatu amma nama hedduun arkoo ture. Gizee kaayatan waan akka isiin tun sammuu keessa nama deemtu. Akkas yani akkaan fassaradhetti Harkeetti isiin kaadee ilaalee isiin miti. Mungkin akka bu'aa kaayatan sammuu keessa nama deemtu. Namni keenya akka nama yani haraaraa isii tana Haraaraan isii badduu gisee abaru hin qabdu timboodhaaf deemaa godhaaf waliin jaati. Gisee taaziyaatti deemaa daakaa jaani. Niin harka. Ani amma akkoon tiyya godhachuu turte mana jaarsi ta'u baadiyyaatti jechuudha. Akkoon tiyya bishaan bee jaanii namoonni beekaa an baadiyyaan tiyya bishaan bee an dhaloonni kiyya malkaadha. Bishaan bee jechuudha akkoon tiyya godhachuu turte akkana harka kanarra neetee akkana godhatte. Saakko ati maal fakka jechaa wanta gisee jeen kan funyaan hin qabu beekaa egaa milikeet maal si gargaaru. Akkana fuufuu jettee akkoon tiyya saakko maa qaba bartuu yaa akkoonaan jettee gisee jeen. Bantuu mataati mataa akkam jettee bantuu yaa akkoo gisee suurri kana hunda gisee isii kana akkana jee akkanuma naa banamtu wanni hundi nu duraa deemtee jettee akkoon tiyya. Dhugaa ta'uu danda'u. Ati dhugaadha amma qoosaan walii akka walii galaati jechuudha atilleen atfaan sadeenillee yaalte deebiste jaamti faakiyaan ammoo shiishuma yaalte saniifuu akka walii galatti shiishaan karaa hambis qoosaan isaa sijaaraan jeettii akkuma daawwanni daawwattootni keenyaas nurraatti fahamanii jechuudha. Shiishaan karaa hambis sijaaraan jeettii maal jaaniin horjoon naamusee naannoo gisee jaanii waan ta'aniif naamuseedha jechuudha. Naamuseedha. Akkasumatti tafuufuuf jaantunis bantuu sammuu jaaniini maashaallah Oromoon ga'ummaa qoosaatti baastuu hin dhabdu. Ani qoosaan kun qoosuma itti ilaalamee biheen jira. Maashaallah akkam sina jabeenya qoosaan kun. Hedduu bareeda. Namni kana baase immoo tolche jeeqa. Immoo tolche immoo tolche. Hedduu bareeda. Bakka shiishaa sanitti tolcha. Akkasiin. Harambis. Harambista? Dubbiin san harama nama bistee. Dubbii bakka shiishaa san meeqaatu if gara ifirraa uffate. Wallaahi saakiti. Inshallah. Shishaa sin dhuguu waan takka sin beeku tanaaf hin irraa hin beekne waa'ee tamboo fi shishaa irraa illee. Akkasuma waluma jiraadhu irraa. Akkasuma jiraadha. Faakiyaa dabalataan jechuudha. Gaafa tanii deebiste jeetii yaala. Jaarsi kee amata 10 sirra fuudhuu fi amata 10 hidhamuu fi sirra fuudhuu kamirra maxxanfatta. Kamirra filatte jechuudha. Narratti haa fuudhama 10 hidhamurraa. Jaarsuma keetuma akkuma gaggeessitee wallaahi. Leesheen hidha tortora isaas dhabe gisee san waliin agaruu anis mana hidhaatiin jira. Inninis fuudhee anillee na yaata kiyyoon jira dheera naa jira. Haa amata 10 bari masaanuun jechuudha si dhiistu amata meeqa si dararuurra hidhamee iddoo hidhamtuu hidhamtee gisee hidha raawwatamii taa'ee si eeggatee akkama irra si hidhamsiisu. Laala fuudhee moo akkam inninis akkasumatti adda dhaabbanne innillee maraxate anillee karaa kiyyaa maraxate. Hojii jira kan baay'ee wajjin jira. Wajjin jiraatu wajjin deebi'u ani isaa wajjin. Filannoon ta'e hidhaasni jechuudha. La badalaan hidhamu sanirra innumaan sanarra fuudhuurra naa jira. Okay, yaada bareedaadha. Faakiyaan jechuudha. Ayaa iftuu waa tokko yookiin iftuu hawwataa siin gaafadha. Jaarsi kee jechuudha. Jaarsi kee dhukkubni koronaa qabuu fi sirriitti fuudhuu kamirra filatta? Gaaffii bareedduu na gaafatte. Dhukkubni koronaa kun qabuurra siraa'uu shari'aa kanneen fi narra fuudhuurra. Wayi dubbiin tajaajila hayyee. Narra fuudhuurra jira. Edda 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 koronaan qabu sirra fuudhuurra jira jechuudha. Maaliif yoo jiraate ilmaan isaatti dawaan dhabu. Yoo dhukkubsatee dhukkubni kun waa godhe yoo. Bar dhukkubni kun ajalli yoo si gee malee hin duutu. Hin duutu. Du'uu baatu ati dhukkubsachuu isaatirra jiraatee fuudhuu sanirra naa jira. Ayya dabalataan faakiyaan gaafadha jechuudha. Faakiyaa jaarsa afuriin sii kana. Jaarsa afuriin jechuudha. Tujjaara kan beekame jechuudha. Tujjaara kan beekame. Ka jaartii qabu. Hawaan rabbiin jeen hordofu. Ka ibaadaa qabu. Deebii atii fi jaartii teessan gizee si fuudhee wal qina isin bulchatu. Jaalachuu fi ta'a kanuma jedhe. Jaarsa dugdi galeessa tujjaaraas hin ta'in miskiinaas hin ta'in jechuudha. Akkasumatti ibaadallee qabu akkasuma ibaadaa qabu ammoo inni maal beektaa jaartii fuudheeti irraa duute. Jaartii fuutee irraa duute. Okay. Sadaffaan siin jaamaan. Sadaffaan jaartiin fuutee irraa duuteemi. Sadaffaanis jaartii na jalaa galee ka duraan duraa jechuudha irraa si deebi'a. Dabalataanis si gaafadha. Maaliin si jaali beektaa? Waa'ee jaarsaatiin si gaafadhaa jechuudha malee. Waa'ee jaarsaatirraa jaarsi kee namtichi tokko dhufee si kadhate jechuudha amma. Tujjaara beekamaadha. Jaartii qaba garuu si dura beeka. Jaartii qaba qabeenya bashii qaba. Qabeenya bashii qaba si fuudhuu fedha atiif jaartii isaatu kun isin bulchata. Akka rabbiin jeesunitti ija bitaa ija mirgaa san feetamu. Ka jaartii agarteemi inni jaartii fuudhee jira ati qabaataa miti miskiinaa miti. Giddugaleessa inni garuu jaartii fuudhee jaartiin irraa duutee jirti. Ilmoo takka qaba. Dabalataanis maal jedhanii ka fuudhee hin jiru dardara. Ilmoo fuudhee hin jiru dardara miskiina ibaadaa qaba maashaallah. Imaana qaba fayyaa qaba. Gaaffii bareedduu na gaafatte. Haa tujjaara jaartii qabu san sanis ni heerumchittis yoo ana taate. Jaartii qabu tujjaara jecha. Hin fedhu. Bari jaartii ija mirgaatti si bulcha. Hin fedhu. Lammaffaa ka ilmaan qabu ilmoo qabu ka jaartiin irraa duute san zambii ilmoo sanii hin danda'u. Xiqqashollee taatu yoo lollee narra deemte diriin seellee diriin hin danda'u. Hin fedhu. Miskiina gartee hawumaan qabne ka jaartiin qabne san sanii. Doo maal nyaatee si bulcha? Riskiin harka rabbii jirti rabbi siraa galchi. Gizma hundaafuu riskii tana qabeenyi kunnis ni kutaa sinis ni dhufa. Tana tanis gaaffii si gaafadha hin danda'u takka. Gaaffiin si gaafadhu mee amma nuti sadeenuu amma warra wajjin jiru jechuudha. Saa gaaffii kanarra amma yoo qabeenya guddaa nama qabu harkatti. Si galtee amma namni keenya irra guddaa nama Ameerikaa, Kanaadaa kana qajeela. Amma yoo Ameerikaa irraa ka'ee sii dhufe abbaa ilmaan keetii dhiistee jedhanii kuttaa. Tujjaara inni. Tujjaara tahee inni tujjaara. Yaannoo biyya faranjii. Biyya faranjii irraa dhufa. Biyya faranjii irraa sii dhufa. Ati amma akka beeknu haati abbaa ilmaanii qabdi. Abbaa ilmaanii san dhiistee qabeenya kana ilaaltee jedhanii dabartaa. Qabeenya nutis biroo harkannaan daamee ta'uu maal taati? Abbaan ilmaan dhiisu. Ayyaa gaaffii bareedduu na gaafatteettu. Ayyaa marahma faakee dabarra faakee haa ta'u mee kan maxxanatti deebiin na gaafee jiru kana dhaggeeffee jiru sana fakkaata. Ka jaartii qabu jaartii qaba qabeenya qaba. Yaa maashaallah egaa akka bishaanitti isin bulchaan isin ija bitaa ija mirgaatti isin dhaadhaatiif jaartii isaa deebi'itii takka ka miskiina jaartiin irraa duutee jirtu bakka ani jiraani haa jaartiin irraa duutee jirti ati jaaraa miti miskiinaa siin giddu galeessa jaartiin garuu irraa duutee jirti ilmoo takka qaba. Waloo takka inni miskiin wanta qabeenya qabu ibaadaa qaba afiyaa qaba yaa maashaallah hundee ni qaba bas waan qabeenya hin ta'in kan filatta. Ani ibaadaa rabbii qabuun filadha. Leennoo qabeenyaas kannaa rabbitti rabbiin namaa kanna ibaadaa fi karaa rabbiirra wal qajeelchinee yoo deemne irra naa gaarii fakkaata jaalalaa fi kabajaa yoo wajji jiraanne naaf inni. Addunyaas rabbiin namaa kanna ittiin beeka. Isin lachuu aannan hasan tokko jechuudha. Ani ammoo akka kiyyatti isiniif himuu ga'a. Akka kiyyatti inni jaartii qaba, qabeenya qaba, akkasuma waa hunda qabaame haa. Ibaadaan illee irraa hir'uudha jee. Ibaadaa anaaf ibaadaa goosisa. Jaartiin san itti wallaaltee taa'u jirtiin ibaadaa gooseetiin laal. Yaa aboo salaati horiin kun hundi jabaa jeeni garteemi akkanuma maallaqa qabu sana garteemi tujjaarticha san kaa. Tujjaartichuma san filadheeti jaartiin si jibbitaa jibbiggaatiin nu laalamu kam akka tokko nu laala akkasii qabeenya isa wajjin keessa jiraadhee qabeenya isaa sanis akka sadaqaa irraa baasu godhee agarteemi sadaqaa irraa baasisiisee masgiida irraa jaarsisiisee bakka holkolee jechuu haa akka maallaqa sana keessa barakaan dhufte isaas ibaadaa irratti afeereen annu yoo amma inni takkumarra taa'u rabbiin qabeenya kenneef waa hunda kenneef amma dhalarra jechuu dhalarra dhiirarra dhalaa hedduudha. Dhiirti dhalaa meeqa fuudhuun an akka kiyyaatti heeraan jira. Haafuu fuutuu dhiirti takkara maaliif ta'e siin jira karaa kiyyaatti. Akkanaan isin jira. Akkasumatti har'a gaaffii deebii kana fakkaatti iftuunis harkattee jirtiin jira. Faakiyaanoo harkattee tuma jirti godhe. Naannoo adiyaan. Godhi miti harkattee. Akkuma harkattee faakiyaa. Tashiishaa akkuma harkattee faakiyaa. Tajaajilaa too. Tajaajilaa moo san filmaata keeti bara waggaa fi deebiin sii godhe malee beeksi hin jenne bara mircaan sii hin qabine. Saniifuu ati finaalee faakiyaati yoo waanti kanaalee ati gifti kanaaf si geessee jira. Giftiin tun hedduu hedduu takka bareeddi. Giftiin tun kan gisee abuuza walii kannani jechuun hedduu bareeddi. Kabajaanis sii kannaa jechuudha. Iftuuti yoo ummaati tana giftii tana hedduu jaaladhe ibsuuf giftii bareedu tana kanaaf. Waan ayyoo ta'e jecha. Ayyoo tiyya obboleettii tiyya waa hundi naa kaatatiin tun. Kanaafuu jaalalaa fi gammachuun akkana giftii tana sii kana. Galatoomii horii burii siin jedha. Shukran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkana arraan tana wanni arraan tana nuti gaafii deebii goone kun wala qoosaa goone kun isinitti tolu abdii guddaa isinirraa qabna hedduu hedduu takka isinitti tola. Akkasumatti warri maatii malkaa hubtaatanii jirtanillee galatoomaa hedduu takka isin jaalanna hedduu takka galatoomaa. Akkasumatti warri maatii malkaa hubtaatanii jiranillee asumaan irraa afeeramaa akkam jetta gaaftu. Inuma afeerra. Maal feeta addunyaa kana keessa? Awwaalin isaan kana afeeru ni beekta. Haa galatoomanii aadaa fi ilmoo tanaa nu laaluu haa. Gartee intala tiyya tanaa fi ana. Ana maqaa isaanii waan waan jaalsan hin beekne. Qobuma guddaa isaan qabanii. Laayikii akkasuma qabanii anaa tuqanii. Haa galatoomanii. Ilmaan Oromoo afaan Oromoo guddisuudhaaf iddoo haa galatoomanii. Galatoomanii. Atoo Faatiyaa maal filatta? Ani immoo koomantii anaa barreessan waan hin dubbisa danda'u jecha koomantii fi sheer godhanii qocollatti anaa barreessanii jeetiin isin dhaamadha. Faakiyaan koomantii waan jaallattu faakiyaan gidee koomantii kana tan jedhee gabdee jabaastee maal jette sun maal jette jettee koomantii jaalatti asumarratti faakiyaa koomantii barreessaa fi yaadeessii wajjin hedduutti galatoomaa namoo waan isin jiru wala laayikii wala sheerii wala sabskraayibii takka nambisinaa isin jedhaan hanga harki isin dhukkubu takka garuu harkallee hin dhukkubsinaa hanguma dandeessan takkatti sabskraayib laayik sheer godhaa. Hedduu takka isin jaalanna hedduu takka galatoomaa.